Abbaa warraa fi haati warraa jiraattota Kooriyaa kibbaa gaa'ela godhatanii waliin jiraachuu eegalanii waggoottan 3 guuteera. Maarree ijoollee lamas waliin horataniiru. Guyyaa tokko abbaa warraa dhukkubsatee gara mana wal'aansa fayyaa deema. Egaa dhukkubni isaa kun immoo dhukkuba hamaadha. Dhukkubni isaa dhukkuba tiruuti. Dhukkuba tiruu waan qabamteefuu tiruun kee yoo sii jijjiirame malee jiraachuudhaaf waggaa tokko caalaa hin qabdu umuriin kee gabaabaadha jedheetti hima. Maarree maatiin namicha kanaas dhufanii dhiiga kennuun ni ilaalamu. Maaliif jennaan tiruu nama biraatu isaaf ta'a waan ta'eef akkuma namni kalee firaaf namoota jaallataniif kennanii jechuudha. Tiruu kan kennuufii danda'u garuu haadha warraasaa qofaa taatee argamti. Haati warraasaa kun immoo tiruu kenniif yeroo jedhamtu tiruu kennuufii hin danda'u ani kanaan dura wal'aansa baqaqsanii hodhuu waan taasifadheefuu kennuufii hin danda'u jettee diddi. Maarree namni kun gara biraatii tiruu argatee jijjiirratee wal'aanamee fayyee ka'a. Eddi fayyee ka'ee garuu jireenyi isaanii yookaan immoo bultiin isaanii akka kanaan duraatti fayyee yookaan ititee itti fufuu hin dandeenye. Abbaa warraa kun haati warraa koo akka haadha warraatti na kunuunsuu hin barbaanne hin dandeenye ani dhukkubsadheetu ni du'aaf jireenya gidduu jiru tiruu koo hin kennu jettee na dhoowwattee akkan du'u yaalii taasifteetti waan ta'eef naafa gaafatamtu jedha. Manni murtiis immoo qaamni ishee kan isheeti waan ta'eef sii kennuuf sii dhoowwachuufis mirga qabdi jedhee jalaa kuffisa. Namni kun garuu ani ishee wajjin hin jiraadhu jedhee isa garuu hin danda'a waan ta'eef gaa'ela diiguun barbaada jedhee manni murtiis gaa'ela isaanii kana fedhii isaanii irratti hundaa'uudhaan akka diigamu taasiseeraa jedha. Ooditii seentiraal kunis jira.